irra caalu nagaa waaqayyo waaqa jiraataa bakkaa fi kallattii iddoo isin jirtan hunduma keessatti daddabalee isiniidhaaf habayyatu isiniin jecha akkasuma hordoftoonni musliimaa marti keessan baga arafaan sin ga'e iidu baarak isiniin jedhee jira jechuun jaaladha jirtu miti nagaa keessanii isiniin jedha egaa eegamanii tifkamanii ija rabbiitiin ilaalamanii guyyaa har'aa saatii kana yeroo kana argachuun badhaadhu jechuudha. Inni guyyaa har'aatiin nu gahe haa eebbifamu isiniin jecha akkasuma mee guyyaa har'aa jechuudha yuutuubaroota akkasuma immoo manni isaanii diigamaa jiru jireenyi isaanii diigamaa jiru dhala isaanii bittimsaa jiranii irratti waa dubbachuu barbaada jechuudha. Inni kunis jechuun warri kaanii gaa'elli isaanii nagaadhuma warri miidiyaa hin hojjenne jechuudha. Yeroon odeeffannoo dhagahuu akkasumallee yeroon qorannoo irratti taasisu manni warra yuutii ibara hin taane nagaadha tasgabbii qaba jireenyas qabu ijoollees daddabalatanii godhachaa jiru jechuudha kan dhalanis immoo guddifachaa jiru jechuudha. Warri yuutii hojjetan immoo maaliif akka ta'e ani hin beeku jechuudha. Fi'uu isaaniitu gadi bu'aa ta'uu mindaa isaaniitu jalaa xiqqaata ta'uu ani hin beeku isiniin jechuun jaaladha. Fakkeenyaaf har'aa yoo dhugumaa akkuma jedhaniyyuu diraamaadhaaf ta'eera ta'ee hordoftoonni itti dhaga'ama. Maaliif gaafa manni namaa akkatti waliin borcamee wal rukutee osoo abbaa manaa fi haati manaan waliin jiraatanuu damma koo lubbuu koo siifuu koo obsanii koo si malee koo jedheenii yoo galuu irra gubbaa dhungatee yoo ba'u irra gubbaa dhungatee keessisaa yeeyyii ta'ee gubbaadhaan immoo hoolaa yoo ta'u abbaa manoonni argamaa jiru jechuudha. Ilmi dhiiraa keessattuu argamaa jira jechuudha. Yeroo baay'ee egaa'ii shamarreen dhiira hin miitu dhugaa dubbachuu shamarreen dhiira hin miitu dhiiratu shamarree miidhuudhaanii sadarkaa argachaa jira olaantummaas fudhachaa jira waan ta'eef jechuudha. Maalidhaaf yoo jettaniitu ta'ee dubartiin gaafa gaa'elatti seentee yookiin immoo gaafa jireenya ishii jalqabdee isuma sanatti itti fuftee jiraachuu isuma wajjinidhaan dabarsuudha kan isheen barbaaddu bara qabdu jechuudha. Kan isheen immoo irraa gargar bahuu filattu yoo jiraatedha ta'ee yoo inni kan nama dhugu ta'eera ta'ee nama yaada hin qabne ta'eera ta'ee nama akkasumadhaanii haala jedhu yookiin immoo ishii manatti dhiisee dubartii biraa haala leenjisu jechuudha. Egaa inni kunis immoo leenjisu yoo jettanii fardii gaafa dhalatee waggaa 2-3 ta'ee luugama afaanitti kaahaniitu bukkee deemanii saggaarsisu barsiisu jechuudha. Akkasittidhaanii haadha manaasaa manatti dhiisee kan ba'ee dubartii biraa raggaasisu yookiin immoo saggaarsisu jechuudha isiniin jechuun jaaladha. Inni biraa immoo jechuudha. Eddaa alarraa nama biraa qabda ta'eera ta'ee yookiin immoo jireenya biraa qabda ta'eera ta'ee mana keessatti maaliidhaaf ishii gowwoomsita? Eeyyee kanatti ishii ittiin gowwoomsitu gaafa jalqaba dhattee fuutu dhugumaanis jaalattee fuudhuu dandeessaa dhugumaanis immoo bifa ishees jaalachuu dandeessaa qabeenya wayis qabaattee akkasumas immoo osoo gaa'ela hin karoorfatiin kaayyoo gaa'elaa hin qabaatiin namum sanaa argiteedhaaf haasaan nama sanaa yaani nama sanaa sitti toleedhaa fi osoo irratti hin xiinxaliin yeroon kun yeroo gaa'ela kootiitii osoo hin jedhiini dhattee gaa'elatti seente jechuudha. Tisiisni mana madaamis na rakkiste siin jechuun jaaladhaate gaanni akkas gootoo beektaa iddoo jirtu jirta. Inna isa kanadha jechuudha. Har'aa haadha ijoollee 2-3 ta'anii yeroo jireenya isaanii diiganii mana isaanii diiganii bahanii ati yeroo baatee ishii sana bira deemtu sammuun si hojjetamoo sammuun si hojjetamoo sis hin hojjetu. Dhugaa dubbachuudhaaf nuti warri dubartoota yookiin shamarran rakkanneerra dhugaa rabbii rakkanneerra jechuudha. Rakkanneerra baay'ee rakkanne
baay'ee jechuudha. Hilmi dhiiraa hamma jechuudha. Dhugaan siniin jedhee akka nama buna dhuguu yookiin immoo suusii bunaa qabu jechuudha. Akkas ta'ee jira jechuudha. Akkas ta'e dhugaa isinitti himuudhaaf taanaan jechuudha. Jaarsi mataa harree jaarsi waggaa 60 jaartii dulloomte osoo manaa qabu dargaggeettii waggaa 25 26 faana dhaabbachuu barbaada jechuudha. Amma fakkeenyaaf silxaana qaba yoo ta'e ilmi dhiiraa tokko silxaana keessa jira yoo ta'e yookiin immoo wayi keessa jira waan ta'e yoo jiraatira ta'e ati wanta sanaadhaaf akka inni toora sii galchu yoo barbaadde ta'e haasofsiisuu barbaadde yoo ta'e dhugaa dubbachuudhaaf nama haasofsiisuu hin dandeessu jechuudha. Gaafati nama sana haasofsiistee itti sittee yaada kee hirtee fi akka inni si deeggaru barbaadde illee inni gara biraatti deema jechuudha. Inni gara biraatti deema jechuudha. Mana isaa galgalaa dagatee namni dhaqee waggaa 30 darbeera taanaanii mana isaa galgalaa yaaduu qaba. Mana isaa boruu yaaduu qaba. Malee asuma keessaa jechuudha dubartii hawwaa dubartii barbaadaa jireenya dhaabbataa hin qabne jiraachaa darbuu jechuun baay'ee ulfaata jechuudha. Baay'ee rakkisaadha jechuudha obboloota koo. Mee kan na dhibee dhiisuu dide jechuudha eenyutu amanama? Dhiira keessaa eenyutu amanama? Eenyu amanta? Namni muluu menuma warreebame menuma waltuume mee ilaalame warra yuutibara ta'anii hiriyaa qabanis mana qabanis ilaalame inuma wal tamattamu jechuudha. Inuma waltumu inuma wal xilleessu jechuudha. Maanni sababiinsaa inni kaan funyaan keessa wal'ee dhiiga funyaan keessaa dhiiga afaan keessaa wal yaasa. Inni kaan morma walu'ee inni kaan akka barbaadetti booskii wal'ahee hinde inni kaan achitti wal gaggabsiisee hospitaala wal galchutti kuni mee maal yoo isinitti ta'e iyyoomanii kadhatanii jiraachuu wayyuu gaa'ela gidduutti akkasitti mukeessan viidiyoo sinar hojjechaa jirtan wanta sinar dhagochaa jirtan kana hunda saayyuu boruu dhalli keessan hin ilaalte jechuudha. Ana kan na dhibee na dhiisuu dide meesin hojii kana hojjettanii meesin hojii kana jireenya kana hojjettanii boruudhaanii mucaa keetii yookiin inni dhaltakaa dhalan godhatta sii kenna inni kennuutti beeku sii kenna jechuudha. Gaafa mucaan kun sii kennamtee jetteetti ta'ee akkattiin guddadhu gaafa jettee gorsitu mee maal masitti dhagahama? Maal itti gorsitame? Ofii keetii yoo jireenya kana keessa darbaa jirtaa boroo dhalli kee viidiyoo har'a hojjechaa jirtu kana waan har'a gochaa jirtu kun akka haadha manaa kee akka gochaa jirtu akkamittiin akka haasawaa jirtu haati manaa shin jedhamtus akkama akka dhaabbaa manaa akka gochaa jirtu akkamittiin akka walitti marsii deddeebistan hojii sin hojjettan akka maraatu akka sin godhattan silaa'uu in argiti dhala koonaa deebi'ii dhala koo karaa akkanaa qabadhu gaafate jette ila inni itti dhalte sin dhaga'u. Ati jireenya akkanaa dabarsite miti ati akkasittiin turte miti siin jedha. Sababin saayyuu waan atiif abbaan dabarsan dhalli dabarsa waan ta'eef jechuudha. Akka abbaan dhufetti dhalli boruus dhufa waan ta'eef. Yeroo baay'ee jechuudha dhalli gadhee dhuma dhalli gaarii dhuma dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Maatii keessatti mee yeroo baay'ee jechuudha maalii fi obboleettiin hangafaa yookiin immoo obboleessi hangafaa leenjifamee guddata isinitti fakkaate. Warri boodarra dhufan warri xixiqqoonni akka isaatti akka guddataniif jechuudha. Karaatti akka agarsiisuudhaaf jechuudha. Yoo jalqaba durbi tokko yookiin immoo dhiirri tokko dhufeera ta'ee abbaaf haati maaliif leenjisanii gorsanii guddisu? Warra dhufan immoo akka haatiif abbaan hin gorsine inni gorsee akka guddisu daandii isaa ilaalee akka guddataniif jechuudha. Daandii kee ilaalee guddata dhalli kee. Isamma singootaan goote dhalli boru dhuftu jechuudha. Siniin ifiyyuu gufuu nutti ta'aa jirtu jechuudha. Yeroo teknooloojiiti. Yeroo ammayyoome ijoolleen akka barbaaddetti yerootti miidiyaa daawwattudha. Yeroo gara barbaaddetti miidiyaa ilaaltudha. Sin mana keessan osoo hin taane kan diigaa jirtan mana dhaloota addunyaa kanarra jiran hunda diigaa jirtu jechuudha. Mana nama miidiyaan kun mana nama hundumaa diige jechuudha. Namni waan tokko gochuu yoo barbaadeera ta'e yoo abbaa manaan balleessira ta'e abbaa manaa koo balleessitee taa'e jettee haati manaan qobaatti san gorsitu kaameraa banattee kaameraa irratti isa gorsiti. Yoo
Ati manaa balleessiteetti ta'e abbaa manaanii kaameraan ala gorsata otoo hin taane kaameraa banateet akkasin goone akkanan goone. Mee dhalli namaa jechuudha mee dhalli namaa qullaan paantii malee miidiyaa kanarra dhaabateera. Dhugaa dubbachuun paantii duwwaa osoo hin hidhatiin paantii jechuudha. Ila miidiyaa kanarra kan dhaabatan jiru. Lafa salphinaa. Ilaa kuni jechuudha fakkeenyaaf ammaa kuni kanadha miti kan dhaloota waan baay'ee gochaa jiru kanadha. Garuu bara sitti fudhata yeroo sitti fudhata malee karaa qajeelinaas kan argattee nyaachuun kee waan hin oolle in nyaatta dhugaatiin jedhe kanaan in nyaatta jechuudha. Asumaan immoo madamii keetu sii kennee akkanaan jennee madamiin koo dhugaa dubbachuudhaa fi arafaadhaaf iyyuu gara carqii jaanaa bitteetti gara carqii jaa jechuudha. Caamman 2 faana naa bitta asumaan illee naaf eebbisaa siniin jedha. Naaf eebbisaani madaamonni yotoon dubbadhu egaa waluma keessa dubbiin ani yeroo baay'ee waluma keessan gaggeessuu jaaladha. Innaa mana kanatti wanta na rakkisaa yeroo waa'ee fidhe yeroo baay'ee dubbadheera waan ta'eef birris immoo kana naa keetitti sun tan bira dhibbas naa kenniteetti birri isaanitti jechuudha. Isa kanadha. Alumaafuu silaa birri yoo dhufes maal jedhu sana afaan banateetu akka nama biddeen afaan keeyyatu hir'uun teessee namni kan warqee bitata maaliin bitata kan goo hir'uun elekinu akkasitti afaan banate akkasitti na eega jechuudha. Kun akka kanaatti dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Nagara biraatti buuflatiin silaa dhalli namaa jarjara. Sinitti agarsiisuu goota akkasitti nuuraa godhe jechuudha. Innaasa kanadha. Maalumaafuu mana keessan dhala keessan seeraan guddifachuu yaada. Dhaloonni bara kanaa simmeetaawwiin isaa jechuudha. Simmeetaawwiin isaa morma isaa garaarree jira jechuudha. Simmeetaawwiin ta'ina namni yoo jiraate akkam yoo baay'ate sayyuu ga'uu dhiisaa jirra waan ta'eef namni osoo hin ciisiin osoo deemuu lubbuu isaa darbaa jira waan ta'eef waan baay'atu jira. Kanaaf iyyuu jireenya keenyaadhaa fi waan hundumayyuu eeggachuun ni barbaachisa jechuudha. Yoo baay'ate waggaa 60 kinoo waggaa 70 caale hin jiraannu. Gidduu kana keessatti dhala 2 godhannee dhala 3 godhannee dhala keenya bittimsinee jireenya biraa barbaadna taanaan kuni gowwummaadha. Dhugaa dubbachuuf ilma dhiiraatiif gowwummaa ishii dubartiitiifis gowwummaadha jechuudha. Gowwummaadha. In gowwoomina jireenya jiraattanitti yoo ta'e obsuma godhadhaati isuma kana keessa isuma waaqayyo isinii kenne kana keessa jiraadha. Gaa'ela keessanitti immoo osoo hin galiini fedha keetti jedha gaafadha. Akka amantaa keessanitti fedha keetii gaa'elli kuni fedha keetii boroo rakkoon irraan hin ga'u ati keessa jirtaayi karaati keessa hin jirre hin deemu jedha. Warri rabbi keessan amantan rabbi keessaniin fedha keetii yaa rabbi koodha. Inni waaqayyotti amantu inni yesuusitti amantu immoo gadi jedhi jilbeeffadhuuti. Jilbeeffadhu boo'iti waa'ee gaa'ela keetiif gatii baasiti. Boru akka taara galfattutti boru dhala gaarii akka argattutti gadi jedhiiti waaqayyoodhaan kadhadhu. Waaqayyo wanti ni dadhabe hin jiru dhugaa dubbachuuf. Maaliif yoo jettan waaqayyo waaqa salafaa fi samii uumeedha. Gidduu isaa immoo akka nuti jiraannu taasise jechuudha. Wanti ni dadhabe tokko illee hin jiru. Garuu maalidha ree nutu jallate jechuudha. Dhaloota jallate jechuudha. Dhaloota hawwii biyya lafaa hawwii biyya lafaa akkasumas immoo kan gowwoomse dhaloota keenya baay'ee kanadha. Kanatu dhaloota baay'ee gowwoomse jechuudha. Kanatu allayyaa irratti dhaloota baay'ee gate jechuudha. Boolla liccisiise dhaloota kun boolla liccisiise jechuudha. Dhugaan siniin jedhe qabeenya biyya lafaatiin argamuun haadhoo dagachiiseet obboleessa dagachiiseet obboleettii dagachiiseet deebi'ee ofiisaatiif iyyuu qilee akka galu taasise dhalootaan jechuudha. Kana gooftaan nu haa oolchu siniin jechaadhaayi. Eebbifamaa asumaan immoo iddoo YouTube subscribe like naa gochuudhaan na daawwadhaa. Omaa tokko iyyuu gatiin baastan waan ta'eef siniin jechuun jaaladha. Sanas haa ta'u sana yeroo fudhachuu danda'a sa'aatii fudhachuu danda'a malee dirqama namni hojjete tokko bu'aa buusuu ni danda'ama. Garuu yeroo namatti fudhata. Fakkeenyaaf namni tokko mana wayii yookiin immoo
suuquma wayillee jalqabuudhaaf yookuma dhibba qabaateera ta'e jalqaba maal godha seetti fakkaata dhaqee mana kireeffate jechuudha. Mana kireeffate booddee qarshii sana keessa baaseet mana kiraa kaffala. Edda mana kiricha kaffalee immoo isumaan waan suuqi sana guutamuu malu suuqi sana guuta. Qarshiin dhibbi sunii maal ta'a hindhuma akkaawuntii isaarraa jechuudha. Edda akkaawuntii isaarraa dhibee booddee tokko jedhee dura kuma meeqa jira? 100 akkaawuntii isaarra jira mitiire. Tokko jedheetu maal godha? Edda gana lafaa ka'eetu akkaawuntii isaarra immoo naqachuu jalqaba jechuudha. Maaliif bu'aa suuqi sana keessaa jechuudha. Birriin sun eessa jirare? Akkaawuntii isaarra hin jiru. Shaqaxaa sanarra jira jechuudha. Isa kana maaliif isiniin jedhe? Maaliif isiniin jedhe? Wanti hundumti isaayyuu suuta jedhee yeroo isaatti hin guuta. Yoo har'aanii guutuu yoo baatee isiniin jechuun jaaladha. Guddinaa YouTube kootirraatiin kan ka'een dubbadhe jechuudha. Namni hojjetu guddataa jechuu kootiidhaas maanachittidha. Isa kana isiniin jedhaa akkasumallee laayifiillee seenee saatii guuttachuudhaaf natti hin tolu jechuudha. Akkamittiin garuu nan guuttadha dhugaa. Nan guuttadha. Nan guuttadha. Isa kanadha. Gooftaan sinaa eebbisu. Eebbifamaa. Shalom.